Booni maaf ajjeefte sababni maa inni eenyutu duuba harka qaba ragaa qabatamaa waan isinitti muqaba hanga dhumaatti na faana tura viidiyoo sheera walii godha gaafa isin viidiyoo dhumaa waraabde ufajjeesuuf deemaa nagaatti isin jaaladha ummata kiyya bakki boqonnaa kiyyaa bakka san jettee gaafa isin murteessitee aada harka qabattee dhaabattu ummanni abaaramaan komantii abaarsaa komantii fokkisaa komantii lubbuu namaa balleessisu nama jalatti barreessu komantii san isinii dubbiseeti gara dubbii dhumaatti waliin deemna komantiin jalqaba irratti ani arge waan garaa nama nyaatu achitti walgarra anis dhufaan jira wallahi tunis uf jibbitee jirti ufajjeesuuf daaf deemti obboleettii tiyya bakka sanitti boqonnaan hin jiru jireenya lafa kanarraa irratti yoo sitti mijatuu baate har'i boruu miti kaleen har'an taatu jabaadhu hojjedhu obsa qabaadhu boruu jijjiiramta komantiin itti aanu dafii deemiidha jibbee mucayoo tana yookaan jibbitee akka isin asirraa deemtuuf jarjara keessa jira jechaadha inni itti aanu congratulation mucayoon kitaaba eebbisiisaa jirtu yookaan yuunivarsiitii irraa eebbifamaa jirtu du'aa deemaa ufajjeesuuf deema jette obsi bareedduu koo ni dabraa yoo jettee maal qaba yoo irraa hafte garuu walitti mufanna imala jetteef san irraa yoo hafte yoo du'uu baatte walitti mufanna waliin dubbifnu sitti aarraadha jibbi ilmi namaa sadarkaa kanatti waliif qabu maal akka ta'e ani naaf hin galle jaayisi maalitti dhiiftee laata karaan duuda lukkuu siif haa ta'u hin eebbiftemoon abaartee waan isaa naaf hin galle hundaafuu hanga ummanni keenya Oromoo kun walitti jabaate addunyaa walitti hin jabaanne harkaan waa walii godhuu hin danda'u harkaan waa wal godhuu hin danda'u komantiin garaa nama balleessu komantiin miira keessa nama galchuu du'a namaaf hawwuun ummata keenyaaf waan salphaadha nagayaan boqadhu mucayoon ufajjeesa jedhaa jirti inni akka waan duutee godheeti ammaanu du'aayii godhuu fi eegale kootu je'in anatu waan karaa salphaan ittiin of ajjeeftu kennaafi yooma akka tasaa du'uu baattes anatu ajjeesaadha minno brother waan nama hawwitu dhabdee waan ittiin nama ajjeeftu nama hawwita yooma hange feete badaa'oo taate gaarummaaf keessaallee yoo dhabde afaan kee walitti yoo qabatte maal rakkoo qaba keessattuu nama du'aa jira ufajjeesuuf deema jedhu irratti waan akkanaa gochuun idabbiraal garuu sammuu hin qabdan osoo sammuu qabaattanii waan akkanaa hin yaaddan waan akkanaa hin dubbattan barnoota hin qabdanii barnoota baradhaa ilaalcha namummaa hin qabdanii namooma hin qabdanii nama ta'a akka namaatitti yaadaa gaafan isiniin jedhu natti aartan congratulation jennee jirra abboo jettituunis baga gammaddee du'a kee murteeffattee deemuu keetiif baga gammaddee homa hundaafuu amma dura viidiyoo tokko irratti hojjedhee ture hedduun keessan ni arrabsitanii ni xiqqeessitanii mucayoo tana sadarkaa isiin hin qabne waan isiin hin goone irra keettanii jireenya ofii jiraachuu jirti isin hin tuune isin bira hin geenne dhiisaa Oromootiyya yoo waa godhuu fi hin dandeenye arrabaan irraa ta'a waanaa godhaa isin hin jenne yoo dandeettan fooloo godhaa yoo dadhabdan dhiisa arrabaan irraa godhaa isin hin jedhe argitee waan dhufuuf taa'u waan as deemu akkanumatti ilaalee argane baga gammaddan warroonni jireenya isii jibbitan warroonni jireenya namaa walumaa galatti jibbitan baga gammaddan cidha godhadhaa amma shaamaa lokkosaa mana keessa deemaatii dannasaa homa hundaafuu ammas mucayyoon tun ol baatee dubbattee du'aan jira of ajjeesaa jira jetteetii deemte akka waan namni biraa isii ajjeesetti fudhattanii nama biraa yakka keessa galchuudhaaf warroonni bakka poolisaa buutanii dubbii qottan dhaabadha yooma wal dhabbiin jiraatte namni wal dhaba ni dogongoraa walitti balleessa fixachuun ammoo waan jiru dhimma san keessa galtanii waan biraa uumuudhaaf yaaliin isin godhaa jirtan ni dabbiraal irraa dhaabadhaa please yooni mucaa ishee sana dhiise isheen sunis of miti yoon boonii dhiise booniinis of miti sa'aatii sanatti immoo booniin namoota gurguddaa naannoo koo jiran beektutti dawwaltee himte hundumtuu natti dawwalaara booniin bakka of ajjeesuuf itti kana gochuuf itti maal jedhame jechuudha ከኦኔ መዳው ሃቴ ቆፍ ፕላስ አባክ ኑት ጥቆ ነው ሞት ዲያተ ምናምን እንደ እናትሽ ሚጎዳ ነምኒ አካራከት ያዲሜቱ እንጅሩ አዱኛ ከነራ ጋብደ ሲገለም ነምጪ ያዲያራ ጃላቴ ኦፋ ጀፍቱ ኮኒ
alga madurane tirati ma si bora fo serata bira fide chakashan habibti lemen ira dabana jazba kana yette dira diri akka idha magala kaydatti tumtu akka beeratti iyyisiftu nuti ko ama bara dirummaa himannu keessa jirru bara akka dhiiratitti chiikochi wallahi homa idin dhiiraa jettanii uf ajjeeftaniiftu na dhibaayu bara anama shamarran keenya ka oromoo kunniin keessattuu homa idin dhiira baranaa jettanii wallahi ladimana amma fakkeenya wanuma dhiirame homa isin nuuf jettanii uf ajjeeftaniiftu na dhiba isa dhugaa rabbi mee ijoollee shamarranii na dhageeffadha bar dhiirri uf ajjeesaniif illee dhiira duri malee dhiira dabanaa konka akka nuyi kanaa miti bar dhiira harka jaartii eeggatu dhiira dhiirummaa hin qabne dhiira biyyaaf hin lolle dhiira bultiif hin tolle dhiira dalagatee fuuree fidee jaartii ofii nyaachifne dhiira paantii irraa jijjiirtu surree irraa jijjiirtu ofii keetii nyaachiftu maaliif ana dhiisee tabiraa xaqxaq godhee uf ajjeefta habibti yaanoo ishee adeelam ofii jiraachisaa jirtaami ariitee kabiraa fiddee jiraachiftu maa rakkoo qaba irriillee 195 beerri dhiira dabana kana jaartii jiraachisaa jiraachuu 195 shan qofa takka dhiirsanitti jaartii ofii mana jiraachisaa jirtu jechuudha 5 so kuni bar abbaa manaa keetii miti sarraatanyaa keeti mallaqa keetiin jiraachifataa jirta kun dhugaadha dhiirri fedhatti haaru kuni dhugaadha mallaqa keetiin qaxartee sossobdee surree bitteefi shaamizii bitteefi aayifoonii bitteefi siigalee miti makiinaa qabatte bitteefi suuqii ho'ii banteefi bajaajii bitteefi sapiraayiz gootee ababaa kenniteefi maal jettee yoo xiqqaate waan biraa waan gootuu dhabde kiraa manaa irraa kafaltee jiraachisaarta so kuni abbaa manaa miti sarraatanyaadha sarraatanyaa masaajii sii godha jechuudha ulaagaa abbaa manummaan guunne masaajii sii godhuufi baqqayyuu armadaam akka masaajii sii godhee ruuza mana madaamii kanasirraa qannasuuf qaxaratte waddoo isaayoon takaflolli shino kaanchii gaayenoore yaalለው waan isin jedhu kana shamarran tiingi godha bitaa mirga keessa laala ani jaarsa keessatti isin kaasuuf miti garaana nyaattan waan garaana nyaattaniif yoo ufillee abbaan manaa keessan isin bulfataa jire hiriyoonni keessan maal keessa jira laala bitaa mirga keessa laala so isa nyaachiftee obaaftee yoo bituuf dhabde kiraa manaa irraa kafaltee waan wacii gizee inni gabboo harkatti waan shaayii kenniteefi birriyati waan shaayii isaa kan isaan gorora ofii jala dabarsee riskii ofii jala dabarsee dhalaa biraatiin affeeree xaqxaq godha inni hoy jaalalleen kiyyana irratti tabiraa fuudhee ufajjeesu malee ufajjeesu babirri shiyaanoo shari laminde abbaarrash leelaa mamxaat no isatu miidhama malee ati miidhamtu miti biikoos ofirraa ariitee jechuudha sarraatanyaa inde ati mana madaamii keessatti yoo wal dhabda madaamii si ariitee tabiraa fidataa jirtu like that you are big madam habibti lamin ati yoo dalagaan si ta'uu didde yoo wal ta'uu diddan madaamin si ariitee tabiraa fidataa jirtu so atillee abbaa manaa keetii irratti madaamidha yoo siin taane lubbuu kee gabaabtu isa ariitee miskiina biraa akkasumatti kafaltee fi tiniin haga gaafa ka walitti makattan argattuuti ka kafaltuu fidachuudha jechuu yaa madaam maaliif wajjeesu maali jireen ufitti hedheesuun fuuraa keetiin jiraataa jirtanii hoo na dhibaba bataam nu mittaataazinu humna keessan wallaaluu keessanitti baay'ee gaddaan bakka keessan humna keessan wallaaluu keessanitti baay'ee gaddaan gaarii miti humna keessanillee wallaalina miskiina meeqa irraa jireenya jijjiirta rakkataa meeqa ka waan nyaatee bulu hin qabne abbaa manaa abbaa aayifoonii abbaa qabeenyaa gootan no gizee gootaniif illee dhiira labanata balikku likkimatti hojii deema yaa obboleeyyan kiyya waa'ee boonii irraa hin dubbachuu barbaada. Feetan sheer godhaa, feetan sheer hin godhina. Hedduu maleen gaddee, hedduu malee nama dhagaa. Waan kana irra deddeebi'eetiin dubbachaa ture dubartiidhaaf kabaja kannaa jedhe. Amma obboleettiin teenya booneen intarviiyusii daawwadheetiin ture akka malee nama gaddisiif. Obboleettiin teenya tun kaleessa iffannis ta'ee
akkasitti duba gartee mucoo dubarra waa meeqa keessa dabarte mucoon tun yeroo interview keessatti godaanaan bulee jette jireenyuma kana keessaa ba'uudhaaf sijaaraan aarsaa ture jette waa meeqa keessaan ture garuu ammaan tana ba'uudhaaf yaaleetiin jira waan hunda dhiiseetiin ture jette mucoo jireenya isii dubartii taatee tattaafachuuf waa meeqa godhaa ture kaleessa osoo ifin ajjeesin dura viidiyoo poost godhaa turte namni jala dhaqee dafi amma if kuchiisi dafi amma ifirraa kuti jechaa ture hanga yoomitti dubartoota keenya qalbii cabse jecha adawwiin hin jenne dubartoota keenyaan jecha hanga yoomitti dubartoota keenya madeesse dubartoonni keenya baay'een isaanii dipireeshinii akkanaa kana keessa galanii jiran hundi isaanii irra caalaan maaltu kana godhe konfirensii maaltu dhorka jechoota dhiirti teenya jettu dhiirti teenya dhalaa tana itti dhagaamtillee hin jennu jechoota barbaanne ittiin fayyadamne qalbii cabsine yaa obboleeyyan namni kun madaa dhooyfatee deemu baay'ee qaba gaafa namaa waa jennu firraa laaluu qabna duba eega du'ee booda namaaf dhiichisuun faayidaan qabdu aada ta'aa dhufaa jirti wanni tun jabaa keenya waynuu baraabaluudha jenne as dhaabbatu eega du'ee booda jalqabne eega du'ee booda dibbee walii dha'u faayidaan qabdu ispeeshaalii dubartoota kana kabaja obboleeyyan jechaan eegaa waan isinii dhaamu obboleeyyan dhiinsi yookaan madaan tokko ni fayya garuu jechi ati namaan jettee nama madeessitu hin fayyuu beeka kanaaf obboleeyyan kiyya dubartootaan waan jedhamus addaan baafadhaa qalbii waliin cabsiname wala eegaa namni gizee kukkufee lafaa ol kee qottoo walitti hin fudhatina gizee namni kukkufee lafaa ol kee jabaatee arge qottoo ittiin fudhatina nama jabaate namni isa waa hedduun obsee asgaa qottoo waliif fudhattanii walitti gufuun ta'ina